Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Sagantaan raadiyoo daandii haqaa torbanitti guyyaa 5 kan isiniif dhiyaatu yommuu ta'u, afaan Oromoon guyyaa 3 roobii kamisaaf sanbata. Sagantaan afaan Amaaraa guyyaa 2 kibxataa fi jimaata isiniif kan tamsaatudha. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa musliimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 150ffaa Janarii 23 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti amajjii 13 2008 akka lakkoofsa biyya keenyatti Rabi'ul Thaanii 13 1437 akka lakkoofsa Hijraatti guyyaa sabtii sagantaa keenya isiniif tamsaatudha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma oduu yeroo kana isiniif himna. Oduu kana kan isiniif dhiyeessu Anasni Oromiyaati. Dura mata dureewwan oduu. Obboleewwan keenya magaalaa Kamiseerraa waggaa tokkoo fi baatii 2 badii tokko malee kan hiraarsifamaa turan ijoolleen Sheek Ahyaa Muhammad Nuur sadeen mirga wabiitiin mana hidhaatii gadi lakkifamuu isaanii Fincilli diddaa gabrummaa Oromiyaa keessatti akkuma itti fufetti jiraachuu isaati. Itti gaafatamtoonni Koongireesii Federaalistii Oromoo mana hidhaa dhiyaachuu isaati. Amma oduu bal'inaan isinitti himna. Obboleewwan keenya magaalaa Kamiseerraa waggaa tokkoo fi baatii 2 badii tokko malee kan roorrifamaa turan ijoolleen Sheek Ahyaa Muhammad Nuur sadeen qarshii 30,000 mirga wabii isaanii kabajamee fi akka mana hidhaatii gadi lakkifaman murtaa'e. Ijoolleen Sheek Ahyaa Ibrahim Ahyaa, Umar Ahyaa fi akaakayyuu isaanii Muhammad Yaasiin waggaa tokkoo fi baatii 2 badii tokko malee ergi roorrifamaa turan booda manni murtii olaanaan magaalaa Dasee guyyaa kaleessaa erga ragaa ittisaa isaan dhaggeessifatanii booda wabii qarshii 30,000tiin akka bahan murteessuu isaatiin hiikamaniiru. Ijoolleen abbaa isaanii Sheek Ahyaa wajjin isin abaa'oodha, isin shororkeessitootaadha jedhamuun himannaan irratti dhiyaatee roorrifamaa turan. Abbaan isaanii Sheek Ahyaan bilisaan erga baatii darbe hiikamanii booda isaanis ragaa ittisaa guyyaa kaleessaa dhiheeffataniin manni murtii akka wabii qarshii 30,000tiin bahan murteessuun isaa abukaatoo hidhamtoota kan ta'an obbo Mangistuu Zagayyee maddeen keenyaaf himaniiru. Dabalataanis maatiin qarshii wabii jedhame battalumatti kafaluun obboleeyyan keenya akka hiikaman taasisaniiru. Alhamdulillahi obboleewwan keenya tokkoffaa Ibrahim Ahyaa, lammaffaa Umar Ahyaa fi sadaffaan Muhammad Yaasiin qarshii wabii kafaluudhaan ala taahanii himannaa isaanii akka ofirraa ittisan haaluma murtaa'een qarshii wabii kafalanii mana hidhaa keessaa bahaniiru. Obboleeyyan keenya dargaggoota karaa Rabbii irratti hidhamanii turaniin baga gammaddan. Gammachuun keessan gammachuun keenya jechaa Rabbii hidhamaa keenya kan hafe hundaa nuuf haa hiiku jenna. Gama oduu fincila diddaa gabrummaatti yommuu dabarru immoo godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti maastar pilaanii magaalaa Finfinnee mormuudhaan hiriirri barattootaa fi hawaasa Oromootiin ji'oota 2 oliif gaggeeffamaa ture ammas hiriiree itti fufeera. Dhaabbanni Dimokiraataa Uummata Oromoo (DHDO'n) maastar pilaanichi dhaabbateera jedhus hawaasni garuu kun mormii dhaamsuuf tooftaa gowwoomsaa mootummaan baafate. Yoo dhugaa maastar pilaanichi haqameera ta'e maaliif barattoonnii fi uummanni keenya kumaatamatti lakkaa'aman sababa maastar pilaaniitiif hidhaman hin hiikamne ajjeechaa hidhaa fi reebichi maaliif itti fufe jechuudhaan balaaleffannaa isaanii cimsanii itti fufaniiru.
godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqqamteetti godina Harargee Bahaa aanaa Jarsoo magaalaa Aannannoo Miixxeetti barattoonni guyyaa kaleessa mormii itti fufanii oolaniiru. Gama birootiin yuunivarsiitii Asallaa mooraa fayyaa keessatti barattoonni 2 halkan dheengaddaa nama eenyummaan isaa hin beekamneen kutaa dhiqataa yookaan shaaworii keessatti waraanamanii kan gataman yommuu ta'u barattoonni biroo arganii gara hospitaalaatti geessuudhaan yaalii isaanii taasifameen lubbuu isaanii baraaramuu danda'uu isaa maddeen keenya gabaasaniiru. Barattoonni kunniin tokko Tasfaayee Tashoomaa dhalataa godina Arsii magaalaa Boqqojjiirraa yommuu ta'u inni biroo immoo Kamaal Abubakar godina Harargee Bahaa magaalaa Calanqoorraa akka ta'e beekameera. Itti aanaa itti gaafataman koongireesii biyyaalessaa obbo Baqqala Garbaa fi hidhamtoonni 20 ol ta'an guyyaa kaleessaa mana murtiitti dhihaatan. Badii takka malee mana jireenyaa fi karaarraa qaamota mootummaatiin kan ukkaanfamanii qabaman itti gaafatamtoonni dhaabbata koongireesii federaalistii Oromoo obbo Baqqala Garbaa, obbo Dajanee Dhaafaa fi obbo Addisuu Bulaalaa wajjin mana murtii guyyaa kaleessaa dhihaatuun isaanii beekameera. Obbo Baqqalaan yeroo lammaffaaf mana murtii kan dhihaatan yommuu ta'u guyyaa kaleessaattis poolisoonni qorannoo dabalataa qabna jechuudhaan dabalataan guyyoota 28 gaafachuu isaanii maddeen keenya gabaasaniiru. Itti gaafatamtoonni koongireesii federaalistii Oromoo hedduun isaanii mana hidhaa keessa kan jiran ta'uu isaanii kanaan dura isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenya kan hafanii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagaan keenya kabajaa fi jaalalaa bakkuma jirtanitti qilleensarraan isin dhaqqabu jenna. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo Daandii Haqaa kabajniif jaalalli isiniif qabnu kan onnee keenyaarraa maddisee buqqaate tabbeenni fi lageen qaxxaamuree bikka isin jirtanutti biyya keessaaf biyya alatti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha daadoo babaaroo namaa sa'ii keessan nagaa diqqaa guddaan nagaa ardaan keessan nagaa qe'een keessan nagaya oolmaa bultiin teessan nagaa yooyyaa jennee harka fuune. Maarreka yooyyaa jennee irra deebine maallee sagantaa keenyatti aansina. Sagantaa keenya har'aa akkuma dhageessan oduudhaan eegallee nagaa itti aansinee jirra. Qophiin itti aantu immoo kadhattaansuudhaan qophiin keenya qophii barnootaati. Barnoota dhaabbataa waggoota tokko oliidhaaf hawaasa keenyaadhaaf guyyaa sabtii ustaasa keenya jaalatamaa Sheek Muhammad Waadoodhaan nuuf darbaa turte barnoota aqiidaa qulqulluu. Hawaasni keenya aqiidaa beekuun dirqamaadha. Hawaasni aqiidaa hin beekne dhumni isaa bareedan ta'u. Aqiidaa beekuun dirqama ta'u wajjin ustaasni keenya barnoota aqiidaa qulqulluu guyyaadhaa qabatanii nuuf dhiyaatanii jiru. Qophiin itti aantu immoo waa'ee dookumentarii tibba kana mootummaa wayyaanee gara tamsaasa TV isaatiin yemaan qaadawul jedhee ummata islaamaa irratti weerara oofaa jiru irratti sheekni keenya yookaan ulamaan keenya Sheek Muhammad Kamal waan nun jedhan qabu. Akkasumas xumura sagantaa keenyaa kan ta'u xiinxalaa siyaasaa Daayirektarri Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Jawhar Mohammed gamtaan Awurooppaa tarkaanfii yookaan ibsaanii raggaasisee gubbatti turtii wajjin taasifnu qabna. Maarreka hamma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turan affeerraa keenya sagantaa har'aa kana kan gaggeessinu Hamzaa Booranaa fi Aslii Oromiyaati. Gama kutaa teeknikaatiin obboleessi keenya Abul Khayris hamma xumura sagantaa keenyaa nu wajjin tura. Maarreka yaada qophiiwwan keenya irratti qabdani gama WhatsAppii fi Facebookii keenyas nuun gayuu hin dagatinaati. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u jenna irra deebine.
دين خير خلق الله صاحب الرسالة إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا الصلاة والسلام يا الله kabajamtoota dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa sagantaa keenyaa guyyaa har'aa oduun jalqabnee jirra kanatti aansuudhaan qophiin keenya immoo akkuma sagantaa keenya gubbatti beeksifne qophii barnoota aqiidaa qulqulluuti ustaasni keenyaa Sheekh Muhammad Waadoo barnoota aqiidaa qulqulluu mata duree muhiimni irratti qabatanii nuuf dhiyaatanii jiru turtiin keessan hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu faana haa ta'u sagantaa barnoota kana wajjin turtii gaarii barnoota kanarraa hubannoo gaarii argattu jennee abdii guddaa qabna. Islaama arganne waan jaala badree rabbalaadha. Gooftaa kindi hin qabne yaa Allah waatti nakkeeffamne yaa Allah ittiin fakkeeffamnes yaa Allah nus itti shaarrakuma ganfanne wa na'uudhu billah. Islaama arganne waan jaala badree rabbalaadha. Nu eegi shirkirra ya Allah tiko guddo sirra ya Allah nu harka kejirra ya Allah nu kennite impodate nurrase wallabum fala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa bikka jirtan hundatti rabbiin khayri duniyaatii fi ta'aakhiraadhaa keessaa isinaa jiraachisu jechaadha. Gama sagantaa keenya sagantaa aqiidaadhaa dabarra. Sanirraa wanni nuti irraa dubbannu bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa nawaaqid al-islaam. Islaaminaa keenya kana faaya rabbiin garteen uffise kana libaasu taqwaa ka rabbiin je'ee yaame. Walibaasu taqwaa dhaalika khayr uffata sodaa rabbi akka uffanni ama nama dhoysee aybii nama dhoysee nama bareechisutti islaaminaan teenya keeysaa fi gubbaa teenya nu bareechisti waan isii tana nu harkaa cabsu waan isii tana nurraa balleeysu beekuu dhaqabna awwalan الشرك في عبادة الله وحده لا شريك له يقول الله تبارك وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله سبحانه وتعالى والرئيستك انديس كسن مرت دوئي هن أرار مبدوبة هن أرار مربين إستك انديفمو معسيا شركي هنتئن أبا فديف ني أرارما كفد أمو اتكبا أمو شركي رب سبحانه وتعالى إرنا من دفع فكان شركي دا مثل الذبح لغير الله خالق قد بيلداء مكنا إساف قلو ديساني إساف جتشك ألاني دبا هيي نياتشسو ديساني إساف جتشك ألاني كيسما إساني أكنا بإبراهيم كبجو ديساني نأرقيف قلو نأرقيف قلو يوكا مكاف قلو yookaa dhagaaf qaluu yookaa jinniif qaluu yookaa waliyyii je'anii makhluuqa daciifa laafaa tokko ka osoo lafa jiru arshitti salaatee dhufe je'ee ilma namatti taphatu nyaata ka akkasiisan gabbaruudhaaf isaa qalu isan nu horsiisa je'anii akkasuma ammas wanni islaaminaa namarraa diigu an tajcala baynaka wa bayna allaahi wasaa'id jidduu keetii fi jidduu rabbitti kabiroo tokko fidachu kasirraa rabbitti dubbatu ka ati isa gabbartu ka inni ammoo rabbitti si himu yaada akkanaatiin jechu maal jedha warri mushriktoota ummata kana waa hin yaammannu waa hin gabbarru illaa liyuqarribuuna ila allaahi zulfaa akka gama rabbitti nu dhiyeeysaniif malee jedhan laalame yaada makhluuqa gariidha rabbiin namuu rabbii isaa gabbaree itti dhiyaachuu mataa isaatiif namu khaliqa cibaadaadhaan itti dhiyaachuu nurraa barbaada malee ati ebalu gabbarii rabbiin gabbariin nama wahii tokko tolfadhu macbuuda godhadhu inni narraa waasii haa fuudhu hin jenne duuba siif khaliqa kee jidduu eenyuun tokkolleen hin seenu nabiyyiin hin seenu
رسول إنسان ملائكان إنسانتو أين تقول إنسان جدو ربي كيتيف سجدو هما الدانس الأول كردو جبري اتئيد أكسم أمس أن تعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل يادو والنكرا نبي ملاجرو سيري توكو بؤري توكو كموتولين يرو أما تلفتي ديمت كا ورغن دكيسا مري مرتفتي بوكو شنجا جأني تلفتني ديما سيرولين كرورفمتو تاتي ta ilmi namaa mataa isaanii dadhabaa kanarraa walitti curan seera durfamtu jettee ati yaadu ka kufrummatti si geessu ka islaaminarraa si baasu kufrun ijmaacan waliigala ummatoota culamaa'ii islaamaatiin kufrummaadha duuba haalli sun murtii rabbiitirra murtii ebaluttu caala yoo je'an murtii makluuqa tokko yoo caalchisan na'am an tufaddila xukma xaaguut calaa xukmihi murtii warra rabbii gaditti murteessu murtii rabbiitirra caalchisuun kufrumma osoon beekin islaaminaa keessa jira osoo jiru namtichi islaaminaa keessa baha jechu akkasuma man abghada shay'an mimma jaa'a bihi ar-rasuul sallallahu alayhi wa sallam walau 'amila bihi kafara ijmaa'a namni jibbe waan nabiin keenya ittiin dhufe ka ta'uufii didde ka qalbitti isa ulfaatte osoo itti dalagalleedha suni kafiree jira duuba waliigala ulamaa'ii islaamaatiin waan nabiin keenya ittiin dhufe ahlan wa sahla ala al-ayni warra'as je'ee fudhachuu ka qabu jibbaa hifataa ceembaa yoo ka dalagu taate kufrum irraa duuba sun يقول الله تبارك وتعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم نعم waan isaan jibbanii fi waan allahan buuse je akkasin rabbiin dalagaa isaanii jalaa balleeyse namni waan rabbiin buuse jibbe dalagaan isaa jalaa baddi galata ittiin argatu jechuu akkasuma al-istihzaa'u bishay'in min diinillaahi kufrun seera rabbii tokko itti hanjamaa godhuun itti qishnaa godhuun yookaa nama diinaa yookaa kitaaba rabbi osoo ittillee dalage قشنا اتقودا هنجما اتقودا يوكا دلقو تاتي كفرما يقول الله تبارك وتعالى قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم نعم هنجما قرونا كم برباتشسنا رب رسولا كتاب إسات نعم برباتشس جيتشو قشنا قرون اتقرتي هنجمون السحر والصرف والعطف أكثما فالفلد لقون المنما ما نياتيرغا ما جراتا ما قباتا ما فياد أن ديم جتشوداف جني دولت أني فالفلد تدلقني إسا كثارسون كفر مراج يقول الله تبارك وتعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر نعم namni sihrii halaal godhatee itti seene faqad kafara bimaa unzila ala muhammadin alayhi salaatu wassalaam ilmi namaa rahmata rabbiin garii isaaniitii godhu kana dadhabatee ebalu akkamitti nyaatee dhuga ebalu akkamitti oolee bula jechuun isa yaachisee jinnootaan wal ta'ee falfala guddaa nama dalaga jechuudha akkuma nabii keenyattuu dalagan mudaaharatul mushrikiina ومعاونتهم على المسلمين واني اسلامنا نماركا ديغو مشركتوتا غرغارو مسلمتوتا رتي ورا مشركتوتا تي تمسو وفيغدو يا مسلم ديتنا هورينكي كراءة بينين اكا اسلاما دوين مرتين تي كراءة بينين اكا اسلاما رتي مرتوين غرغارسي كي كراءة بينين اكا اسلاما ميتا اسلاما هنتان نعم ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين ككافر جال اللي قدتي إسان جال ديمس إسان من رايج وإن سام وصلى وزعم أنه مسلم حاصوما وحاسلات لأن إسلام في ناجئ الليلة نعم أيها الإخوة والأخوات
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه نمن لبوء في الرمي رواهنجر نما آية ربي إسات غرفمي إيغنا ثم أعرض عنها إراغر غلر هذا حرام ججان اتهمامي وهدتو اللال إراغر غل وهذا واجب ججان اتهمامي كنت ركما ججان اتهمامي وهدتو اللال إراغر غل نعم إنا من المجرمين منتقمون نتشبعا وجلاوة كنرى هلوباتو في سنجي رب دبت عز وجل فينبغي للمسلم أن يحذرها ويخاف منها على نفسه نعوذ بالله من موجبات غضبه وأليم عقابه برباتي سادة نما إسلاماتيف وان إسلامنا إسرى تريس الرافقاتشون برباتي الإسلام نقي فلا تدنسه بمعصيتك والليل طويل فلا تقصره بمنامك أكد جدو بقرين سلفا إسلامنا نقول كلويتو شبوتيتين فوكسين هل كان ديرادا ربي كيسا قبرو ديسا هربا كيتر أجلان قباب سنجاندو أيها الإخوة والأخوات دين ربين إساف نؤومي كان بوچولي gubbaa qaama keenyaa bareechifannee keeysa keenya wasaka goonee fuulduree rabbii dhaabbachuurraa qaanfatuu dhaqabna jechuudha. Rabbiin keenya caliimun bidaati suduur gubbaaf keeysallee walitti qubanu beeka duuba. Kanaaf akkuma waan duniyaa teenya nu jalaa balleeysuu eeggannutti waan akiraa teenya nu jalaa balleeysu sandaran eeggachuu qabna jechuudha. Sani olitti waan mana isa jalaa diigu waan suuqa isa jalaa balleeysu waan ooyiruu isa jalaa balleeysu akka ajaa'ibatti eeggata ilmi namaa eega ganda xiqqashoo tanattuu akkanatti katiifannu taate waan lubbuu keenyaa tolu barbaaduudhaaf ganda jiruu dheertuudhaa ka jiraatanii numa jiraatan ka biketti dhumattu hin qabne maaliif hin tolfanne waan ganda saniif tolu alkayyisu man daana nafsa وعمل لما بعد الموت سندني حديثاتك قباتوس أمرين حال أكسما قلنا ما جتون نما تبروتيف سينقي لفكايت قوانا ما جتون يو نما أسمت بشنني قافا قبري قلسيني واني بشنن جأمو بك فنبو إيرا بيدوبا سبحان الله كفول درين إساء بالدتات إساء يجو نعوذ بالله من عذاب جهنم اللهم جعلنا من الذين يحفظون التوحيد اللهم اجعلنا من الذين يجتنبون الشرك وأهلها اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا سكنتك إنك رأسمت الأمنا ربي وأنبدن إنها فام سيسو اتنها دلي سيسو جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإسلام أركني وانجالا فضلي وبرادا ربي تكندسون يا الله نفسي في بلسو يا الله يا كي هم سجسو يا الله بدين قدان كربين جبسو صدرك أولا الإسلام أركني وانجالا فضلي وبرادا فضلي أركني يا الله سيكوفت من يا الله رسولك هردفني يا الله كرانساني أسيفا جندوني حقيقتك جلا الإسلام أركني وانجالا فضلي وبرادا Ayyee dhaggeeffattoota keenya qophii keenya isa dabreerraa barnoota guddaa akka argattan abdii guddaa qabna. Kanatti aansinee kan isiniif dhiyeessinu waa'ee daakimantarii tibba kana mootummaa wayyaanee mata duree Yemanqaa Dawul jedhee ummata islaamaa irratti olola oofuudhaan dhiyeessee ture irratti aalimni keenya Sheekh Muhammad Kamal yookaan maqaa paaltookiitiin ifaa diinii islaamaa jechuudhaan kan beekaman waa'ee kanarratti bal'inaan yaada isaanii kennaniiru. Gaazexeessaan keenya Hamzaa Booranaa isaanii wajjin turtii taasiseera. Ammas nu hordofaan
affeerra keenya turtii gaarii. Kenna rabbalala ya Allah badane wanjala ya Allah bareda gajela ya Allah namni irrade medangaza dala rabbi sakajelan. Bismillahi wassalatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo Daandiyaa sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti aalima keenya ustaaza keenya Sheikh Muhammad Kamal Ifaa Diin al-Islaam wajjin haala wayitaawaa biyyattiin teenya itti jirtuu fi shiira mootummaan yeroo adda addatti hawaasa muslimaa irratti xaxaa jiruu fi akkasumas hawaasa Oromoo irratti xaxaa jiru inshallah guyyaa har'aa keessatti turtii wajjin taasifna. Hamma xumura sagantaa keenyatti nu wajjin turaan affeerra keenya documentary dhiheenya kana mootummaan abbaa irree wayyaanee TV isaa EBC yookaan Ethiopian Broadcast jedham gubbaadhaan televiziyoonii isaa gubbaan mata duree Yemaanqaa Dawul bilbila dammaqiinsaa jedhuudhaan fiilmii kijibaa inni hojjetetu jira. Warroottan garaaf bultoota ahbaashota akkasumas majliisota seeranalaa qaamota mootummaa irraatillee itti gaafatamtoota adda addaa walitti qabuudhaan fiilmiin hojjetame kun fiilmii maal akka ta'e mata duree sagantaa irratti dalagnee turre. Guyyaa har'aa immoo qabxiiwwan isaan kakaasaa turan ulamaa'iin keenya waan kan akkamiin ilaaltii jechoota isaan jejjedhan kan wanta jedhuuf irraati inshallah turtii ustaaza keenya wajjin taasifna. Yeroo ammaa kana ustaazni keenya qilleensa gubbaa jiru mee isaan simanna. Ustaaz assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجا جرتني أستاذ فيا جرتني؟ فيا الحمد لله كم جرتن نجايا؟ الحمد لله رب العالمين بقى جراتن بقى نجاتاتن عافيان كيسنا كم؟ والله الحمد لله نحمده ونشكره وقتي ربي خارتنا. ما شاء الله عمري نوديردا فيا ولين عمري بركة قبل إن شاء الله كلين سجرب يا كيسا ببسا جروكن هردفا جرتن جدي أبدين كبا mootummaan jaarrawwan dheeraa kana keessatti waggoottan 25 darban kanaaf hawaasa kan adda babaasee mata dureelee adda addaa gargar qoqoodee akka isaan wal nyaatan taasisaa jira. Fiilmiin dhiheenna kana ba'ellee kan mata duree Yemaanqaa Dawul yookaan bilbila dammaqiinsaa jettu qabdu tokko ka quraanni keessatti gubatu argisiisu akkasumas kitaabonni wahabiyyaa warri jedhaman gubamuu qaba ka jedhan hatta warroottan hojjettoota mootummaa irraati warroottan majlisa al-a'la akkasumas warroottan imaamota ofiin jedhan masjida keessa daa'ii ofiin jedhan warroottan majlisa keessa hojjenno ofiin jedhan kan maqaa islaamaa qabatan kitaabni gubachuu qaba. Masjidni biyya keessatti baay'ate warri shororkeessitoota kun nama harka fuudhuu didanii wahabiyyoonni jechuun maqaa adda addaa dabalataan immoo ummanni keenya ummanni muslimaa jaarraa dheeraadhaaf ummata kiristaana wajjin nagaan jiraataa ture amma immoo gareen nagaa booressitu dhuftee jirti jechuudhaan shiiruma kanaan dura dalagaa turan hojjetaa jiranii haaluma waliigalaatiin mee diraama mootummaa kan isinilleen bal'inaadhaan hordofaa jirtanii mee waan kan akkamitti ilaaltan maqaa moggaasanii ummata gargar qooduuf deemuu kan ilaalchota isaan jedhan kan kamasjidni biyya keessatti baay'ate jedhan warri maqaa islaama baadhatan jedhan kanallee hunduma quba qabdani mee ustaaz wanta kan akkamitti ilaaltanisan? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وإمام المرسلين وخاتم النبيين فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين وعلى سائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آل كلهم أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أحييك وأسلم عليك فأقول لك السلام عليكم ورحمة الله. دران درسي تقافتما راديو داندي حقا خاب راديو داندي حقا يا موغتي ندب بفتيف غلطومي كان وان كناف بوانا فكنتي تكاهو شرانا خنتي غلطومي سيادة ديبي أما اللي أمتا بل مسلم توتا
كأورموت أنقفه هندما يامون مربت أمنه نبي الله محمد أمنه قرآن أمنه أنبيوت هندت أمنين سلام تاجا السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ياتين قالتوا مونة نقافة تخوني وانا جائباتي وانما من كسوتك يوخن نما أجائب سيسوتك مالف أكمتي نمنمتي توكو إسلامنا همتادا إسلامنا همتادا عن إمام مسجداتي مسلم الدرى دابتا قلت صلاة مسي قرآن قبموس حيمادا وان مو إيرو نبي برو ترغتمو وننما شكسيسو إسلامنا يا مو قلت نبي الله محمد فينسن كان مو إيرو قلت نبي برو ترغتمو حقنا جو وقايا مو مسيني هدوماتون كنلين ربشا في ده وقاجو الرجال تمتون دجيدا البقعة تاقر ربي تكان جارتمتو دجي مسيدات والمسين أما اللي بيت الله جميعا سجرخون وننما عجائب سيسو ربي مسيدا سنتقتين أن أمنا مو وقايا مو مسين هدوماتهم كإسارة كسوتات وان تبيتناف وان نما دي بغتي دي بسانيسا أكمن نما دي حقيقة نما دي جرمان كن مالي جتو سليبا إسان كن يو كريستانا كان كريستاننا حامي متني نمني كريستاني دقوادا كريستانا اللي متي كريستانا خنا قاب تقو قيسي تسقو ولا قريت أني دين إيسا دا دين المسيح جاما تكافو نصارى جاما نصارى نون جينا نانجي طيب مسيح نون جاء نانجي تكتبوا مسيح سنين جنة بكر رافو لم تسوني سنك أبا قرآن خيني دبته أمو كريستانا خنا تاريخ خمر را يوم موغتي مكا خنا باسني إنو مكا خنا باسين جين نارتي بسو دردت هاته حاكبة نسان دين نسانتيس دين نسانتي ردي يهودا وجي جراتو دندي إسلام نبي ربي هنگا يهودا خيانان دلگنت مدينة وجي درات نصارى نجران وجي جرات دين إسلاما دين غتي رفشاتي مت دين نغايا بوسو مكان غتي إسلام جتوتو أمانتي نغايا يتوت أمانتي نغايا تنمني واحد نوهيوهم ديامون غايسي وجي جراتو دندرنيسو إمام أمتاتها نمني خيو يامو غتيخا أرى دبيتنا إنغتي مسلمتون إسا بودن صلاة مسيدة كيسا خيسا دغاني أرى بودا إسا سنتخا هدا تنتاتي خنزنا مع جائب سيس نمتي تيامو غتي مسيدة خيسا رابطا مسيدة سدوماتي ربشا دجو نمني يامو غتي بككنا الصلاة نمو غتي ربشا دغو دخجو كوني نمدا إساتي في خيسا رابطا ملي وإسلامين نادف ربي أماني أكفكاتت وننتي دغيموان يوان بروتي وچ خيسا رابطا ملي amantii hordoo dhuufa takka hungattee ummata islaamaa masalee dura dhaabbatee fuula dura dhaabbatee ajaja rabbiin qur'aanatu ajaja tanatti kenne salaatu warka'u ma'a raaki'iina kaje wajji salaata kajuu ammoo qur'aana tajaje hoggaa kun gubamaadha masinni ammoo heddummaatun kaisa dinkisu taate kaisa rakkisu taate waan achi ni gaafatamuu qaba inni kun gatee shaabiin inni dura dhaabbatu sun gaafatuu qaba yaa abooti nun salaannu nu salaannu kuni salaanni tokkichi ammoo gattee jamaa wajji salaatan yaziidu alaa salaata gattee kophaa salaatanirra 25 takkaatu 27 caala ja nama gara masjidaa deemu diin keenya فإذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد وشهدوا له بالإيمان جيرجم ربي صلوات ربي وسلامه عليه نما تقو خبر مسجدا ديمو هوغا أغرتن إيمان رقابة هذا رجع والريامو دكرا خيسا غرا مسجدا ديمو ثلاثة ديمو ربيني قويا قيام عائشة بدأت جيغت بالنور التامن
masjida keessa dhaabbataadha waan fi dalaga itti bobba'uun kun nama aqila tokko ni rifachiisalleedha ni rakkisalleedha maaltu maal kanaan tufeetu nama godha akkana na fakkaate kana ka kitaabni gubame achitti yoo quraanni ka gubamu taate majlisul a'laa ummanni majlisul a'laa kun timu islaama akkam masalan islaama quraana kanatti amanu masalan moo islaama quraana kanatti amanne masalan hoggaa quraanni isaan biratti gubatamu akkamitti ammoo gatee durataa gatee islaama akkamitti finja akka ummatti dura islaama gatee islaamni inni gatee masalu islaama quraana kanatti amanne muslimtoonni inni ammoo masalu muslimtoonni inni ammoo durataa isaaniif ta'e moo an akkira fakkaatutti ammoo gatee muslimtoonnummaan waa isa maratanne fakkaatti akkanumatti ammoo gatee warri humnaa kaa'e malee muslimtoonni ammoo isa maratanne natti fakkaatti kuni ammoo gatee dantaa nama biroo guutuudhaafi akkana gatee ja'annatti fakkaatti. Ustaaz jazakumullahu khairan dhuguma isanillee akka gaarii ibsitani asluma warroota nama masjida keessatti masjidni baay'ate jedhaa dubbatan kun warroota mootummaa wajjin akka hojjeta warroota majlisa a'laa keessa waggaa dheeraadhaaf hojjetaa turanidha ammallee immoo warra basaasota mootummaa akka ta'an isaanillee of saaxilanii jiranii warroota immoo majlisa kunillee ummannillee kun waggootan afraan darbeefillee wanni inni qabsaa koreen kennallee wanni hidhameef warroottan kun bakka nuun bu'anu ummanni isaan hin filanne mootummattuu akka barbaadutti isaan filee bakka san isaan ka'e jecha agamma muslimni ummanni muslimallee wanni falmataa jiruuf kanaaf isaan akka barbaade mootummaan kitaabni kun haa gubatu kitaabni kun haa tarsa'u kun haa hidhamu akkuma mootummaan barbaadetti deemaa jiranii ummata kanaan dura wajjin jiraata ture akka haarawatti fakkeenya warroottan ilaalcha barbaadan barsiisuu ni danda'anidhan warri isaan nama garee maqaa waamanii waa biyya maali jedhanii ummata addaan qoodanii akka barbaadan barsiisuu hin danda'a garuu dirqamaan nurratti fa'uusan dhorkinaa jedhan warra uttan mootummaa keessaa onneedhan iyyaan sana maatu eenyudha ka dirqiin ahbaashi namarratti dirqamaan faasaa jiru kaampii keessatti galchanii waraana mootummaa nam marsanii dirqamaan kun rifeensa rasuulati alayhi salatu wasalaam dhungadhu jecha nama dirqamsiisaa turan ummanni muslimallee kanaadha ka qabsa'aa ture akka barbaadan amantii keessan babal'isuu ni dandeessan garuu nurratti humnaan nurra naqinaadha warri mootummaan immoo amma waan kan isan akka siyaasatti illee mee akka beekumsa qabdanuunillee warroottan amantii islaamallee addaan qoodanii dabalataan immoo ummata kiristaanallee ummanni kiristaanaa akka argitee ummata islaama kana sodaatu warri kun akkan si gochuuf deema jedhanii kanaan durallee hedduu hojjetaa turan garuu namni isaan dhaga'uun dhabamne boombillee buusanii masjida keessatti ummata ol nyaachisuuf dheengadda kana gara aartii kanallee quraana gatanii karaa irratti quraan darbanii quraanni karaa irratti ciccirame jikfamee namni sunillee hagamma kunoo murtee hin argan namni waan kan ciccirellee warra Tigreet ijoollee poolisiiti hagamma mana murtiitti deddeebi'aa jira inuma isaan nama suura quraana ciccirame kana kaase mana hidhatti hidhanii maaniif suura kaaftee warra OMN maaf ergita jedhanii gaafiin jajjabaan itti ka'aa jira gaafii uummatarra marsan nama quraan san ciccire qabatamaan itti dhaqqabame irratti tarkaanfiin fudhatanu at kaaftee maaliif ergitaa jedhanii waan akkasiyaan hojjetaa jiran hojii isaanii kanaaf meeysan hojii isaan gocha isaanii kan hawaasni keenya ammallee akkuma duraan jabaatee ittiin qabsa'aa ture haala inni ittiin qabsaa'u dabalataan immoo akkamiin akka ofirraa shiira isaanii kan deebisuu qabu wanni isin dhaamtan dhuma irratti walitti qabdanii mata duree kanaa irratti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ummanni keenya warri amantii yoo du'anii shahaadadha duuti filaan ooltu amantiin isaanii tuqamuu gattee ummanni keenya ka fudhatuu miti ilaa hanga arra gahutti takka hin fudhanne gaafa yaammoo dubartii harma qilanii kaan ajjeesanillee ilaa yaammoo gattee jaarraa tokko ol amma ummata Oromoo irra turte yaammoo gabrummaan tun gabrummaa tana keessatti illee takkaa yaammoo amantii isaanii dhiif takkaa yaammoo gattee lagaa roorroo amantitti dhuftu roorroo mataa ifillee yoo fudhatan roorroo mataa amantitti dhuftu fudhatu ummanni keenya hin fudhannee ganallee fudhatuuf hin ta'an ani yaadata ummanni keenya illee dhaamsa tokkoon godheefan mootummaa yaammoo Itoophiyaallee amman dura
أما odoo quraana waan Itoophiyaa keessa jiru walitti qabanii gubaniis quraanni ammoo gattee achi qofa keessa hin jiru. If miidhaaf malee waan gattee ummata keenya godhan hin qaban. Waan rabbi godhanillee hin qaban. Nama tokko ka aaree dhagaa dumuce malee. Isaan nama aaree dhagaa dumuce. Namni dhagaa dumuce. Takkaafuu ammoo ka ibidda dhiite. Ka ibidda faanan immoo gatteen hin dhaamsa jee rabbo. Katakkaafuu ammoo aduu tanan ibsuu dhoowwa jee aduu tanan akkan ifne gattee dhoowwoodha jee harka dura qabu shanacha dura qabu. Katakkaafuu aduu tuffatee ammoo adutti ammoo hancufa oltuuf. Hancufti sammata fuula isarratti gaddeebiti malee aduun dhaqqabtu. Diin Islaamaa diin akkasiiti. Rabbiin guddaanis innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuna jee ibsamaadha. Ammoo seenaan ni barreeffamtiif. Duniyaa irratti illee itti gaafatamuu ta'an hindiisu rabbiin akkanatti warra yaammoo dalage warra diin dura dhaabbate ka ummata kanarra jajjabaadhati rabbiin humna isaa agarsiisee jira warra ummata kanarra jajjabaadha agarsiisen nuu himee jira rabbiin ayata isaa keessatti sunnatullaahi fi khalqii kun ammaas mujrimni munaafiqni gaafa samiidhaa gattee qur'aanni bu'u jira munaafiqni tuni sunnatullahi takkaawu aadaa rabbiiti. Ifuma miidhe malee waan tokko waan amantitti dhaqqabsiisun argu. Inuu akka yaammoo maal jaan ollaan meeshaa si dhoowwate meeshaa si horsiisee jan. Ollaan meeshaa si dhoowwate meeshaa si horsiisee jan. Maa isa maaruuf. Ugaa inni meeshaa si dhoowwate aartesi yaammoo haati magaalaa hitta. Wanni isaan godhan kuni akka hawaasni warri amantii tana hordofu hundi aaree jazaa isaanii kafalatan akkas godhaa jiran. Ni yaadatta ammaan dura raadiyoo kanarratti dhaamsan dhaabeef mootummaa Itoophiyaati. Dheefni akka Oromoon jettutti dheefni goda tuqatee namatti as garagala jiran. Adurreen bashooyyoo hulaatti cuftee mushummaan xiqqoon tunniin tuma jetti. Dirgimsi gooti malee yaammoo gatte waan ati dirgimsi gooti yan ajjeeftullee dirgimsi gootetti yaammoo duuti yan. Kanaaf ummata kakaasu ifitti ummata kakaasudha malee ummannillee yaammoo gattee dammaquudha nuti waan akkanaa isinii qabna jechuu himuudha ummatatti nuti ummata as wajjin jiraatuu dandeenyu isin wajjin jiraatuu dandeenyu amantii teessanillee argaa dhaga'uun dandeenyu jechaa himaa jiran gattee hawaasa bal'atti ummata bal'atti hoggaa kana gaa'u hawaasni bal'aan ummanni bal'aan nama tokko kan isin argaan dandeenyu. Amantii teessanillee argaa dhageettiin dandeenyu ja'an tarkaanfii fudhatan isaantu beeka. Waan kana ta'eef kanaaf ummata waliin buusuu sun immoo ummanni keenya ummata Amaaraa Kiristaana wajjis ni jiraata. Saba adda addaa wajjis ni jiraatti Oromoon ammoo amantiin ta Oromoo qofaa miti. Amantiin ta ummata Rabbitti amanuuti. Tigireerraa qabi, Amaaraan qabi, Guraageen qabi, Soomaleen qabi. Afariin qabi, Iisan qabi, saba yaammoo Itoophiyaa keessa jiru hundi amantiin tokko. Innamal mu'minuuna ikhwaa je. Kana hundaan nama yaammoo amantii kana yaammoo gattee qabdan. Isinii fi amantii teessan argaan feenu dhageettiin feenu dhaaddayu. Yoo mootummaan kun waan kana gattee kaquba qabaatee itti dhiifte taate. Mootummaan tun biyya kanaaf dhaabbanna ja'aadha. Ummata bal'aa yaammoo gattee Itoophiyaa keessa jiruuf dhaabbanna ja'aadha. Hoggaa yaammoo gattee warri isii wajji dalagu waan kana dalage dubbiin maal jettee isintu dalagsiise jechuun mootummaa dalagsiise jechuun. Mootummaa waan biyya isii keessatti deemu waan mootummaa isii tuqu waan immoo gattee saaba tuqu eeggatuu qabdi. Si mootummaa akka mireedu mootummaan tun mootummaa jiruun feene kanaafuu. Deebisaan immoo gattee dubbii tana ummata bal'aa bira jira. Manni bal'aan warri khaasatan amantii Islaamaa hordofu. Odoo gattee gosa tanan jiin akkuma reefuu jee gattee kulli nama Islaamaa ta'e Itoophiyaa keessa jiraatu ka Islaam Muslim ta'e roorroon tun roorroo Islaamaa hundaati malee roorroo Oromootii miti. Roorroo Oromoo qofaatii miti. Ammoo roorroo yaammoo nama Itoophiyaa qofa keessa jirullee miti. Roorroo guutuu yaammoo gattee laagaa milyaaran gattee lakkaawwamu gattee ummanni Islaamaa
wanni ammoo amma Itoophiyaa keessatti dalagame kun biyya ammoo akka ammoo Ameerikaa keessatti dalagame, Kanadaa keessatti dalagame, Sooriyaaliyaa keessatti dalagame quraana gubuun tuni baasuma ajaa'ibaati. Kuni ammoo wahuma ajaa'ibaati. Jammaata keenya kana deebisaanii argatan. Deebisaa eenyurraa argatanii ummata bal'aa gattee amantii tana hordofu. Ammoo ummata ariitanii godaantu hittanii ammaa godaantu kannatti fakkaatu. Godaantu kannatti fakkaatu. Yaa nama yaa ammoo gattee munaafiqni Abdallah ibn Ubayy janii gaafa warri Banuu Nadiir Yahudan Banuu Nadiir rasuula jeesuudhaaf wanni gootee rasuulli aduuba guyyaa 10 keessatti bahaa jeen hoggaa isaan amaana diigan. Ahadii hoggaa isaan diiganii rasuula jeesu kan Jibriil dhufee beebeenaa gaaddisa mana kanaa jala taa'ii janiittinne wal mari'annee si as deebinaa janii mari'atanii eenyuun mana kana horee gubbaadhaa siidaa mataa isatti gadhiisa gatee Muhammadii kana janeen. Hoggaa kana hoggaa tokko isu qabu duruu Jibriil dhufee gaabo kayya si jeen. Kanaafuu guyyaa 10 keessatti asii baha jennaan Abdallah ibn Ubay rasuula wajii jira barzaahiraan isin wajii dhaabbannaa hin bahinaa jeen. Munaafiqni akkasi huno. لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء مذبذبين بين ذلك جير ربين جر منافقات جرسون موتمان ديساني في دلقان سيتي مالي موتمان في سندلقان في رابيه باتك بقابدي موتمان هو نندامو أني أماني أمو كتيني درا نابتي سلاتي سون كتي سيني كسيسون إسان وجين جير إساني في رابيه قبان كنوان بيف خمو نما خاني في خاول الدروسا نموه فرق فسد وانا ربا خيزت خايمه انكم غتي ترتو فرق ادبا باسي غتي غوفتا تتهي نما ولنتهي اكا ولنتاني كيف ولولن اكا كريستانا في اما غتي مكاي اسلامنا دي كريستاني ولولو وكنا غدا عمري ديري فتودف خانا مو امني عاقله ني وي فمن كريستانا ثم اسلاما خنا ما تايدو سي وجي توري amma ummata kiristaanatiin beekan gatte hasoomana faa gatte ummata keenya wajji halkan atooraraa bulu. Kanaanin gatte gabaabsee asumatti irraa dhaabbadha. Baarakallahu fiikum jazakumullahu khairan ustaaz deebii bareedduu fi akkaan ifa galtuudha. Kanaan wal qabsiisee immoo wanni amma dhumarratti qabxii jalqabarratti kaafne keessa kana kanumaan haa goolabnu dhimma amma uummanni keenyatti jiru qabsoo uummanni Oromoo kallattii hundaan finiinsaa jiru keessattuu gama kutaa naannoo Oromiyaa keessa gara gama Harargee gulaanan dhiibbaan mootummaan gaggeessaa jiru akkaan jabaadha namoottan hedduun du'aa jiranii cafaqqiin jajjabattu gaggeeffamaa jiran hawaasni immoo ammallee fuuldura dhaabbachuudhaan qabsoo isaa finiinsaatti fufaa jira. Warroottan OPDO maaster pilaanii guutumaa guutuutti dhaqnee jirra biyyaaf bulchiinsa gaarii finna waan adda addaa olola oofaa jiraattus olola isii eegii ooftan booda gammaa'onni sirraa hin jiru namni ajjeefamaa jira ammallee barattoonni hidhamaa jirani wanni uummata asiiq hin jiru yoo itti hiiqe malee. Kanaan wal qabsiiftanii mee wanni isin hubattaniif dargaggeeyyii qabsootti jiruudhaaf ergaan isin dabarsitan warroottan ammallee OPDO keessa ta'anii keessattuu maqaa islaamaa qabatanii hawaasa cunqursaa jiran akkuma amma garoota munaafiqaa amantii islaamaa jalatti hiriiranii ummata keenya roorrisan gama biraanillee munaafiqni immoo ummata saba isaanii roorrisaa jiran maqaan isaanii Abdulqaadir Abdurrazzaaq Kadir jecha maqaa islaamaa qabattee ummata keenya katumsiisaa jirtu ummatuma OPDO kanarraa kana wal qabsiiftanii meesan dargaggeeyyiifillee warroottan kanaafillee ergaan isin dabarsitan ustaaz. Baarakallahu fiika waan gaarii gattee yaadachiisan keetis ummanni ummata duraan dursee ummata ubuduyuutiif hin dhaamsa qaba. Ummanni ubuduyuudha akkinatti fakkaattutti namni adurree tahan yoo ammoo gattee dalagaan tun kanuma ka isaanii taatu taate oduma isaan arganuu obboleessi isaanii ilmaan isaanii ammoo gattee rasaasan isaan biratti dhawamee ajjeefamu oduma ammoo ilmaan isaanii mana gattee barmootarraa arihamaa jiru nama is gattee waraana federaalaa hajjan waraana federaalatu ammoo ajjeesee federaala san keessa isaan jiran
mootummaa san keessa isaan jiran mootummaa wanni fi isaa walitti qabu ammallee wanni takkarraa quba qabu ani kan hin dhagahe ummanni buudiyoodha saba isaanii arrabsaa jiran arrabni duraa namni silaa odoo nama if beeku tahanii akki jettu malmaayitee Oromoon barcumarra ta'anii mukan hamatanii jan barcumarra ta'anii mukan hamatanii jan odoo if beekanii namni ammoo isaan biratti saba isaanii arrabsu saba isaanii ammoo hamatu isaan silaa barcuma sanii isaanirra taa'ee namni isaan immoo gatee hokkoo godhatanii saba isaanii arrabsan inuu wajji arrabsan maal jechan dhagaye nama alaatu akkana ijoollee kana godhaa ijoolleen tun waan aqli hin qabne ifiin fahamtuu ifii humaan beektuu waan namaatiin deemti jechuudha arraba kun arraba guddaa yammoo ijoolleen barannaanu fudhata dadhabdee waan immoo irra deemu dachii isaanii saamamaa jirtu odoo nuti fayyaa qabnu odoo nuti jiraannu dachiin keenya saamamin ummanni keenya gattee hin goddaamin jedhanii kan warra hanga ala jiru san malee warri biyya keessa kun humaan argu humaan faamu warra biyya keessa warra ala jiruutu yammoo ijoollee kana godhaa jiran kun arraba gurguddaa itti gaafatamuu ta'an seenan hin dhiibtu abbaa fedheewu kanaaf waan dalagan nin dhagee namarraan dhagee gattee gurra kiyyan dhageenye nama yaqiina nama hedduu tokkoo miti kabarri waggaa karaa heddummaate kabar mutawaatir jedhama gattee akka warra usulaa biratti maal jee jedhan Mukhtaar waraana federaalatiin galatoonfadha waraanni federaalaa sun ka ijoollee fixe san akka ijoollee fixuu san irratti ammoo galatoonfate sun waan ajaa'ibaa tokko namni inni dhaabbatee waa ummata kanaa miti jechuun inni ammoo hokkoo fooniti jechuun hokkoo fooni waa ummata kana masalu jechuun namni ummata fi nama ummata isaa fixe ni galatoonfatu takkaan dhageenye duniyaa irratti taariikha tokkollee keessatti nama isaa jeefen gattee galatoome kajuu tasaa achitti bira dabarra ammoo gattee shabaabni beekumsa isaanii barmoota isaanii aqlii isaaniitu kanaan kaasee hanga huquuqa isaanii argatanitti idduba deemuun qaban maaliif namayyuu mirga qaban jenneesi ammaan durallee dubbanne mirga isaa dustuuf isii haayaniini warri amma hidhamee amata meeqa hidhaa jiru hamad diidamichi firdii godhan sun maal gaafatan wooma dustuurri gate mootummaan gate Itoophiyaa keessi dubbatu san gaafatan mirga keenya jedhanii mirgi ammoo dustura isaanitti illee amantuu gate mootummaan tuni inni ammoo seenaa ammoo ummata Tigreedha shaabii dibere ummata bal'aa Tigreellee akka ammoo gate ummata birooti wajji ganaa wajjin jiraanne godhaa jirti ammoo gate warri mootummaan Itoophiyaa kuni kanaaf jecha haa if qusattuu haa if duuba laaltu wanni nuti dura hin kun gattee akkam nuu taha hanga gattee ammaan dhaamsan ammaan dura dhaame keessatti illee isaan dhiisii gattee mootummaan gurguddoo yammoo gattee teknoloojiin gattee samii keessa barartee biyya namaa dhaytee itti khasaarte Faransaan Jazaa'ir khasaare gale Amerikaan gattee wayitaanaamitti ammoo khasaare gale ni khasaara malee itti najjahanii kanaafuu if deebi'anii if agartee laga if qoratuu qaban mataa isaanii kanan dhaamsa godhaaf. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم أستاذ ما شاء الله سكنتا كده بيار دارتي يرو كيسن ديرا كيسن قالي سن رافدني متدري وين جبارتي ارجا جبانو دبرسيتني جرتني جزاكم الله خيرا كان اول قبسي سيدو مرات موني اكد امسات اكن في دبرسيتن بربانو دهنا كانت راديون داندي حقاكن hojiiwwan isin hojjetaa jirtu isinilleen quba qabdanii hawaasa dhaafi ulamaa'ota walitti argisiisuu akkasumas roorroo hawaasa keenna sagalee hin qabne saniidhaaf hawaasa keenna roorrifamaa san rakkoonni keessa jiru hawaasa keennaaf dhaqqabsuu irratti hojiiwwan hojjetamaa jiran hedduudha akkasumas barnoota aqiidallee barsiisuu irratti kallat adda addaan amantiin illee haa ta'u sabummaadhaan ummata keenya roorrifamaa jiru kanaaf sagalee taatee hojjechaa hamma turte waggaa tokko dabree jira sagantaa
كينا وقاتو كفلي هم وجني لهن مكانا مي كان أول قبسيستني ولما أني كينا اللين سينا نساني جمع سكنتا راديو داندياك أكنان دربا جرا راديون كنمو سجلي هواس عم تاتتي غرغار ستوش برباچسا موتما راتي غرغار سنقبدو كان كسمس دامني برامو سي غرغارون قبو هواس دي كنا كسي غرغارو داف وامچ دهسته هواس ني غرغار سا ككنو داف سوچي تاسسا جرا مي كان اول قبسيفتني بوان ميديان قبو مالكته غبابستني نوتوتني هواس نمو مالتو راي غموان جدودان اوسو سكنتا كينا اسمرتي غولبني استاذ بارك الله فيك جزاك الله وغاري دنا يا دكتور دوبا ميديان راديو هاتينا تايبي هاتينا تي في هاتينا وهمتي هاته انترنت هاتينا وني ارات تكنولوجي دانو فكوني نم تكلين رادرو من دندو كوني غور امتات نمني امو راديو كمنه نمني امو تي في كمنه نما غورن كمنه namni gurran qabne humaan dhaga'u kanaafuu gurra isaaniiti gurra ummata bal'aati ammoo gatee raadiyoon tuni hanganarra gattee laaga xawwaranii fuulduratti unum oofanii akka raadiyoo ammoo qilleensarraan dabree mana hundatti dhagayamu godhanii kayammoo gatee karaa intarneetii kanaa miti akkas godhaa gurra keessan bal'isaa qalbii keessan bal'isaa barmoota duniyaa akhiraatu keessa jira miidiyaa kana يوم غتميديا كان نبدل أما هنغديوتنا تيبين مواني سنتوفامي هدونا أمني تسوش هدونا وان دقودا بقرر وان دقودا ورمو مال جتي أدون سورا قراتي جت أدون سورا قراتي جت جافو مدرو ورمون بكا ميديا دا درغارا خان فرتك غارا خان اتلالم يو هورين بدي أمو سغليل اللردون قبض ammoo taariikha tokko keessatti hoggan qara'e sagalee qabdi yangatte oromoo sagalee itti sagalee lolaati fi sagalee waan badee sagalee waan mul'ate wanni badee sun loontu badeen jettu yangatte oromoon amma lafa dheeddutti maaliif gaafa dura namuma gattee gosa tokko fa'aatu wal saamee gattee waliin bobba'aa miti horiin badeen jettu yan oromoon horiin badee birmadhaan jettu yan sagalee gadhiif kiyya sagalee sanillee hommoo sagalee dubartii kiyya waan san ta'eef har'a ammoo duniyaan tarkaanfattee waa hedduu keessatti booda'anne nuti ummata keenya ammallee hedduudhaan ammaan durallee yaame karaan namni ammoo gattee guddatuun ilmiidha fi qabeenya tiibiin immoo gurra gurra keessanii namni tiibiin qabne nama gurra hin qabne waan gattee gurra qabuuf wanni ummata yaamu waan danda'eennamu itti dirmatee karaa guddinaati karaa gurra gattee fi bal'ifatanii akka gurri kun yammoo gattee bal'ifatee yammoo wahayyuu fidu tanaa miti tanaa olii godhuu qaban jeetiin gatteetti amanaan ammallee ni danda'anillee anni wal qabeenya hin qabne wahiin gattee waa waliin buufatanii dalagaa yammoo guddattee waa fiddu godhuu dhabe malee uummanni Oromoodha. مليون أفرطمي شنين لك أو تكاو مليون شنتمي أو دو يا مو مليون شنتمي را مليون ديدمي شن يو دولار توكو توكو خن ها ميكتا يو لملام يو شنكن مسكينو ما انتبت يو مت فتوكو توكو تي مسكينو وانا كنا يا مو غتي دچي غوتو قبن ميديا غتي قدام شن ديدمي شن بنو قب جورمون اي تنرتي يا مو يا مسم غنافي tahutte gundoo da yette Oromooni arrarraa qabanii hawaan kana itti dabeeffatanii gurra isaanii ammoo bal'ifatanii ja'an. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم استاذ ان شاء الله سكنتوان كينا برت ديبيني والارجنا ابسب والله سنرا بربانا يرو اما كان تواسني كينا علماء الراجار كمورت درومون هندندهمو علماء تكين وجين تاني قبصون كلتي هندان جل قبمكن فنيني اكا قلما وقو شور علماء قدادا كلتي عواز اكسي تركسي سورت جزاكم الله خيرا ان شاء الله استاذ يرون وفكني تاني فدوس سنجلة بنغاسي تياتو سياتيسو آمين يا رب العالمين. أمنا راديو سنة تقول ربنا وخاغور تعمنا رب أمن. آمين آمين. اللهم صل ذات بيننا وألف على الخيرات بين قلوبنا يا رب العالمين. آمين. يا رب
يا ربي يا مو ولا الرغرة كتبكم سن جرجير آمين يا ربي تكين الرغرة بدنا قبرم الرغرة بالسم هذا والجبال الرغرة والجلالة آمين مسكين الرغرة درم هذا يا رب نجرجير آمين يا رب نجرجير يا رب نجرجير يا رب نطلشي نفتلش آمين يا رب نطلشي نفتلش آمين يا رب المان نقدس آمين يا رب يا مورا كون الرخاص آمين يا رب نما نرقص نرور رسوس نتنيس يا رب رورو الرخاص آمين يا رب رورو برقا إفريسوس عمالي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا يا رب ورا يا موغتي قبصون تبو سيدودا دو يا موغتي ورا رب رتي إركتي ورا رب رتي إركتي يا موها كساني جتي بربادتي إركتو رب نوغد آمين حق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إلهي سمدن دياني نبيت تدبدي نجرت خيساني هدين والآني تنا نسريداني إلهي سمدن دياني نبيت تدبدي نجرت خيساني هدين والآني تنا نسريداني hayyee dhaggeeffattoota keenya tokko lama jennee erga oduudhaan aansinee qophiilee tokko lama itti aansineen booda amma isa xumuraarra geenyeerra fakkaanna inni xumuraan qophii waa'ee tibba kana gamtaan Awurooppaa haala Oromiyaa keessa jiru irratti ilaalchisee ibsa isaa baasee ture. Ibsa kanas raggaasiseera. Kanarratti xiinxalaan siyaasaa fi itti gaafatamaan olaanaa yookaan daayirektarri dhaabbata Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork obbo Jawaar Mohaammed waan jedhan qabu hubannoo gaariis irraa argattan jennee abdii qabna. Isaan wajjin turtii kan taasise Hamzaa Booranaati. Gara sumattiin isin dabarsa. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كبجمتوتا فدقيفتوتا hordoftoota sagantaa raadiyoo daandiyaa kun tamsaasa sagantaa keenya guyyaa sabtii isiniif tamsa'aa jirtudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti xiinxala siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed wajjiidhaan turtii gabaabduu taasisnuu qabna haala wayitaa warraatti. Obbo Jawaar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام حمزة كم جرت الحمد لله أبو جوهر حالة ويتاوى رتي سكنتاكي نقبارتي نو أرقمتي يادا نوفكنو في نو هيامو كان كيتي فيدو سيقالاتهم فنا حمزة أتلي الفات tole me obbo Jawaar ibsiyam dheena kana gamtaan Awurooppaa baaseef akkasumas gamtaan waan inni baase sun ifrakkinni inni tuttuqee sanillee raggaasifamu sun wanta kanarraati mee hawaasa keenyadhaaf osoo xiinxala nu kennite maalidha wanni kun gamtaan Awurooppaa inni walitti qabameef maalidha rakkinnoota kana hunda tarreessuudhaaf wanni inni itti seeneef maalidha wanni inni immoo raggaasise koree raggaasite kun maalidha mee dhaggeeffattoota keenyaaf waan kanarraati osoo nu ibsite akkamitti argite waan kanati egaa meedatu koreen tiin ammaa sun darbuu duratti torbaan lama dura koreen biyyoota Awurooppaa 28 bakka bu'u biyyoota 8 waliin galanii walgahii imballeessu tokko walgahii ariifachiisaa tokko dhimma Oromiyaa qofa irratti fuulleffachuudhaan walgahanii sababni irratti walgahaniin tokko ajjeecha hammaachuusaa dhugaadhaa naatoo jiraachuu danda'a garuu wanni guddaa sanii miti uummanni keenya haalli ittiin socho'u isaa haalli ittiin socho'u akkaataa mootummaan sun itti deebii kenne galaaltu haalli kun saffisaan gara hamaatti deema jedhanii sodaatan mootummaan yeroo dheeraa mootummaa biyyattii guutuu to'atee abbaan fedhan sochoofne jedhamee ittiin faarfamaa ture mootummaa kana uummanni keenya baatii lama keessatti sochii walirraa jinne godhan kan walaanirra aanee ajjeechaan fedhas yoo godhu taate mootummaan sun mootummaa kufuudhaaf teessu akka taate waan agarsiiseef kanaaf yommuu mootummaan sun naannoo isaanii kufuu taate jeequmsa uumama jedhanii waan sodaataniif waan san dura dhabanii mootummaa sanillee sirreessuudhaaf uummata cinaa dhaabbachuudhaaf walgeessan jedhamanii walgeessantu walga'ee egaa dilee amma paarlamaadhaaf dhiyeesse koreen walgeessa sun dhimmoota egaa sirriitti qorattee gamaa gamana ilaaltee booda wantoota irra gahan akka murtiisitti dhiyeessanii paarlamaan isaanii walga'ee dhimmoota sana egaa irratti mari'atee booda raggaasisee amma seera Awurooppaa ta'ee jira wanni as keessaa ilaalamuu qabu tokkoffaa uummata Oromoo irratti mootummaan Itoophiyaa yakka ajjeechaatii fi ammaa qofa osoo hin ta'in yakka diinagdeedhaan saamuu siyaasaa keessaa ari'u
siyaasa keessaa hanqisu isaan yollamuudha ragaa bahee jira. Achumaanis darbee amma booda mootummaan kun ammas warra hidhame dhugaatiisuu baate warra ajjeefameef warra ajjeesan seeraaf dhiyeessuu yoo baate bira dabree immoo gama siyaasaa san banee uummata fi hooggantoota siyaasaa wajjin mari'achuu kan hin goone yoo ta'e gargaarsa Awurooppaa irraa dhufu gara biyyoota sadii ta'uu akka irraa dhaabatu akka seeraatti baasee jira. Kana biyyoonni Awurooppaa kan jiran hundinuu seera hojiirra oolchuudhaaf ittiin dirqamu jechuudha. Kana gaafachuu murate. Obbo Jawhar hedduu galatoomii amma wanni asirratti gaafachuu barbaannu bakka amma ibsoota akkasii kan fakkeenyaaf Amnesty International illee haa ta'u Human Rights Watch illee haa ta'u kallattii adda addaan baasaa turan. Amma gamtaan Awurooppaa ibsa baasee fi ejjennoon inni fudhate kan garaagarummaan gidduu isaanii jiru maalidha? Ammoo dhiibban inni mootummaa Itoophiyaa irratti oomu jira ibsi kuniin. Ibsi kun Amnesty walitti dhufu beeki kun ibsa ejjennooti miti. Wanni jaarmoota kana bakka lamatti adda baasanii ilaaluun hedduu barbaachisaadha. Jaarmayni Amnesty Human Rights Watch warra adda addaa jennu kun jaarmayolee siviiliiti. Jaarmayoleen siviilii mirga namoomaatiif falmatanii fi warra uummata irra gahu ifatti baasanii dubbatan. Paarlaamaan Awurooppaa jechuun mootummaa Awurooppaa jechuudha. Awurooppaa kan bulchu seera Awurooppaa kan baasu guutuutti mootummaa biyyoota 28tu wal ta'e jechuudha. Biyyoota 28tu wal ta'ee seera baase. Amnesty yookiin Human Rights Watch seera baasu gabaa dhiyeessa malee. Jarri kun garuu seera baasan jechuudha. Mootummaa sana balaaleffatanii tarkaanfii federaalaa akka deemu akeekkachiisanii yoo isaan goruu baate tarkaanfii tolananii doorsisanii kan fudhatanii kuni ejjennoo sadarkaa mootummaatti mootummaan 28 mata mataatti akkasumas immoo gamtaadhaan kan godhanii humna guddaadha qaba ulfina guddaadha qaba kanaaf waan laafatti kan ilaalamu miti waan hedduu jajjabaa jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa gamtaa Awurooppaa kanarraati faayidaan inni argatu jira. Waan kanarraa dhaba jedhee ergaa isaanii ka dhagahu yookaan ibsa isaanii kanaaf seera isaanii waan isaan am gabbaasan kanaadhaaf ka bitamuu danda'u waan akka inni is bitam taasisu wanni is dirqamsiis jira. Isaan kanumaan bulanii mootummaan Itoophiyaa walummaan inni jiraatu gargaaruuf yaalaa kana waraqaa san keessa yoo agarte mootummaan Itoophiyaadhaa bajeta isaa walakkaa ol Awurooppaa irraa akka argatu Awurooppaan immoo single largest donor akka ta'e jala muran jechuudha. Kana jechuun bajeta Itoophiyaan biyyattiin bulchu waraana baasu haa taatu uummata ittiin tajaajilu haa taatu walumaa galatti walakkaa ol Awurooppaa fi Ameerikaa irraa dhufa Awurooppaa irraa irra caalaa kan dhufu. Kanaafuu miidhaa hammana jedhamuu miti kan inni irraan ga'uu danda'u. Mootummaan wayyaanee jechuun mootummaa warra alaa irratti rarra'ee taa'uu jechuudha. Barkoo alaa irratti rarra'ee ta'a. Warri ammoo warri alaa hundi jechaa miti barkoo dana jalaa murraa jechuudha. Gubbarraa warri Awurooppaa yoo kan jalaa muru taate murni itti qomallee yoo kasan cuusan taate jalaa uummanni ijjilee akka abiddaatti jala teelmalu jira jalaa gubataa jira gubbaayis barkoon inni irraa jiru sun jalaa cabaa jira mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaatti rakkoo akkaan hamaa aangoo qabatee rakkoo akkanaa takkaa isa mudateen beeku akka guddaa sana deemaa jira jechuudha. Koreen yeroo jalqabaa walgahii ariifachiisaa walitti qabamanii rakkinooti jiran eegi tarreessaniin booda mootummaan waan kana haa qoratu jedha. Warrootan dhumarratti raggaasisan immoo qaamni olaba waan kan akka qoratu jechuun kun garaagarummaan jiru maalidha? Qaamni olaba waan kan qoratu immoo kamidha? Garaagarummaa guddaa jira. Garaagarummaan ka duraa mootummaan ofuma haa qoratu ka jedhu jechuun mootummaan waan ofii nama jeesee ofii qoratee ofii seeratti fudheessee jechuun kan jamaadha kun waan hin taane jechuu kanaaf. Yaanni sun koreerraa gara paarlaamaa dhaqu paarlaamaa wanni akkanaan ta'u kanaafuu kan qaamni walabaa dhaabbatee qaamni walabaa akka qoratu kan jedhu kan ejjennoo irratti fudhatee jechuu kanaaf qaama walabaa san abbootiin warra mootummaa keessa hin jirre hogganoota amantii ta'uu danda'anii warra manguddoo biyyaa warra seeraa warra siyaasaa adda addaa irraa walitti dhufan jara kanatu akka koreetti dhaabbatee eenyutu maal balleessee isatti ajjeefamee eenyu hidhamee kan jedhu kan addaan baasee warra balleessallee adda baasee sanboota murtii irratti fudhatamuu qabu kana jee ragaa wajjin mana murtiitti dhiyeessa manni murtii sunuu mana murtii walabaa ta'uu qaba mana murtii waan kanaaf dhaabbatu special prosecutor barbaachisaa special court barbaachisaa jechuudha. Kanaaf kun hundi walitti daddabalameeti kan gara wanni kan deemamaa jiru gara kan hojiirra oolu kana wanni isaan jedhan kun waan jaba. Gama biraadhaan immoo obbo Jawaar mee eegi amma jaarrawwan darba kan keessatti ilaalle uummata Oromoo irratti dhiibbaa guddatti gaggeeffamaa ture namootaan kallattii adda addaan hedduutti ajjeefamaa ture yeroo ammaa kanatti paarlaamaa Awurooppaa kana wanni isa dirqamsiisee argitee gara kanatti dhufu taasise maalidha?
kanaan dura immoo waltajjii akkana kana geggeessee ibsa akkasii kana mootummaa Itoophiyaa irratti baasee beekaa? Ibsa akkana baasee hin beeku. Mootummaa Itoophiyaa dhiisii mootummaa tokko irratti mootummaan akkanaa isa ejjennoo isaan rakkaana irra baasan mootummoota akka Sudaan mootummoota akka Siiriyaa qofa irratti malee mootummaa kan irratti baasanii hin beekani. Wanni isaan akka godhan godhe uummata Oromooti. Uummata Oromootitu waan isaan wayyaa wajjin ta'anii dadhabsanii tuttuulaa as gahan san saaxil jalaa baasee jechuudha. Uummanni Oromoo socho'ee dhugaan wayyaaneedhaa maal akka taate. Amalli wayyaanee maal akka ta'e qabatamaan uummanni akka argu dirqisiisee jechuu kanaaf tokko amalli wayyaanee maal akka ta'e akka isaan hin dhoksine godhe. Kan lammataa immoo mootummaan sun turuu akka hin dandeenyee fi mootummaa sana yoo wadaabuu baatan hin uffisnaa jedheen uummanni jechuudha. Kanaaf uummata Oromooti waan kan akka isaan godhan kan isaan dirqisiise. Uummanni Oromoo eegaam injifannoo guddaa kan ga'u akka guutuu addunyaa irratti goonfachuu danda'e taate qabsoo isaa amma injifatee jira jechuudha moo qabsoo isaa ammallee itti finniisuu qaba bakka hundaati? Qabsoon akka aramaati beekta. Faagaan aramaa deemta. Kanaaf wanni amma godhamaa jiru tabba akka nama tabba ba'uuti takka takka hoggaa baase tabba biraatis dhufa. Tabba qabsoo Oromoo keessatti kun guddaadha. Tabba dirqama guddaa ture. Injifannoo dippiloomaasii guddaadha ture. Dhugaan Oromoo namaaf gale. Beeki waan wayyaan irra jiran qofaa miti waan baay'ee jiran warri kun. Wanni isaan jiran keessa tokko uummanni Oromootii fi uummanni akka Ogaadeen uummanni saboonni biraa yeroo dheeraadhaaf seenaa keessatti illee akka malee cunqurfamaa akka turan akka malee gama diinagdeetii gama siyaasaatiin diigamaa akka turan ragaa bayan. Kana jechuun gaafii hiree murteeffannaa uummata Oromoo Ocean Self-Determination gaafii sirriitti gareenji dhugaa namaa galchan jechuudha. Jechuudha reezistaaf injifannoo guddaadha. Kana jechuun garuu qabsoon buulamamtee miti. Lola yoo hordofaa taate yoo boraan lola ka'ee galtu taate gaafa yaballu qabattu injifannoo guddaa gaafa gargaaran beektu injifannoo guddaa akkasitti deemta. Garuu qabsoon Oromoo ammallee kan hin geenye ammallee hanga handhuura siyaasaa san sabni gosa san buqqaasee mootummaa isaaf ta'u mootummaa ilmaan isaatiin ijaaran hanga ijaaratutti qabsoon uummata Oromoo bakka ga'e jechuu hin dandeenyu galma fi jechuu hin dandeenyu. Garuu injifannoon kun qabsoon akka fugu ga'uuf gaafa dabalaaf jechuudha. Onni dabalaaf murannoo dabalaaf addunyaa irratti illee fudhatama namaatiif jechuudha. Warra wayyaan nama dura oofaa turte kun uummanni kun uummata shororkeessaati, uummanni kun uummata bisooma jibbu, uummanni kun uummata maalii jedhee isaan adeeman hundi guutuutti reeban jaamee moohamee daaraa ta'e kuufe jechuudha. Yeroo ammaa kanatti kanaaf gama alaatiinis qabsoon tun akka jabaattuuf deeggarsa guddaa fidee jechuudha. Gama keessanittis uummataaf onnee guddaadha kenna. Qabsoon gara walabbitti akka deemtuuf gahee guddaadha qaba garuu qabsoon hin goolabamne qabsoon amma ni ho'ite jechuudha. Tole obbo Jowaar hedduu galatooma sagantaa keenyaa irratti nuuf dhiyaatanii ergaa bareeda kana nuuf dabarsuu keessaniif ibsallee nuuf kennu keessaniif dhuma irratti immoo dargaggeeyyii biyyoota akkasumas hawaasa keenya qote bulaa kallattii adda addaa baadiyyaa hunda keessatti argamuuf wanni isin dhaamtan qabsoo kana ilaalchisee amma fakkeenya qabsoon bakka tokko yoo ho'itu bakka biraati qabbanaa'utti jira wanni kunini osoo bakka tokkooti bakka hundaati uummanni keenya wal dhaga'ee wal ka'e kallattii hundaan kahee hammam agaa jajjabaa ta'uu kan namaa mul'atudha. Wanni isin dhaamtan maalidha dhuma irratti hawaasaaf? Dhaloonni kun dhaloota abboota irraa hamma tokko injifannoolee hamma tokko jijjiirama barbaade dhaloota waan dhaale san nyaatee kasaaree fiduu san ta'in waan nyaatan daran waan dhaale san daran guddisee daran gabbisee daran hojjetisee dhaloota kan dabarsu ta'uu danda'uu qaba jechuudha. Kana jechuun dhaloota bilisummaa guutuutti uummata isaa gonfachiisee biyya bilisoomtee uummata bilisoomee uummata dhaalchu biyya dhalootatti aanu dhaalchu ta'uu qaba. Kanatti hojjetee deemaa jira haalli amma biyya keessa jiru bakka tokkoon qabatee kan jedhamu kunillee akkasii miti tooftaadhaaf waan hojjetamaa jiru jira. Haa ta'u garuu uummanni Oromoo bakka kamittuu walirratti ilaaluun qabu. Qabsoon tun qabsoo walooti. Qabsoon tun qabsoo uummata hundaati. Uummanni keenya qabsaa'ee socho'uu qaba. Wal qabatee wal dhaggeeffatee socho'uu qaba. Yeroo tokko yeroo nama dhagaare naannoon tokko haara galfachuun nama rakkoon qabu. Yeroo naannoon tokko haara galfatu naannoon biraa immoo haara galfate ka'ee socho'uu danda'uu qaba. Tooftaa keenya yeroon jijjiiraa haala qabatamaa diinaatii haala qabataa keenya wajjin haala qabataa naannoo wajjin. Jijjiiraa diina dadhabsiisaa as ga'amee jira. Ammallee gara fuulduras daran jabeessaa deemamuudha qaba. Kun egaa uummanni keenya bifa kanaan itti deemaa jira. Namni chaadee baatu dargaggeessi keessatti fudhatamu guddaadha qabdan. Seenaa boonsaadha dalaguu jirtan. Seenaa kana bakkaan beesanii seenaa culuqaa qalama bixaatiin barreessanii akka dabartan dhaamsa biyya dabarsan ta'e.
Tole obbo Jawaar turtiin wajjin taasistaniif hedduu isin galatoomfanna. Nagayaat. Wassalaamu alaikum warahmatullahi hora bula. Wa alaikum salaam. Galatoomaatillee ni Hamza. Hayyee dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya akkuma nagaa jennee eegalleen nagaatti jennee goolabuuf jenna. Ergaa yaada qophiilee keenyaa fi sagantaa keenya irratti qabdanii toora WhatsAppii fi Facebookii keenyaan nu erguu hin dagatinaati. Sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan nu jiraadhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. الله ربي يا جبا قبل نقمه سكبا قوة في قدرة لنقمه سكبا قوة في قدرة لنقمه سكبا نور الدبني نور كاسوا ندبان الله ربي يا جبا جبل نقمه سكبا قوة في قدرة لقمه سكبا نور الدبني نور كاسوان نلبا